Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkotti ni amannaa. Ameen. Kunoo amma fayyiteetta. Kanarra kan caalu deebi'ee akkasitti hin dhufneef deebitee cubbuu hin hojjetin. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 14. Akka ayyamaaf jaalala Waaqayyootti mata duree kanaan waliin baranna. Akkuma beekamu torbee tsoomii guddicha kana keessa torbee inni arfaffaan Matsaagu'ii jedhama. Matsaagu'ii jechuun maqaa namaa yookaan maqaa namicha dhukkubsatee osoo hin taane dhukkubsataa jechuudha. Namni kun waggaa dheeraa dhukkubsatee ciisaa waan tureef, waggaa 38f dhukkubsatee ciisaa waan tureef maqaan kun kennameefi dhukkubsataa jedhame. Jechi kun jecha warra Ibraayisxiiti. Egaa mee duraan dursa utuu waa'ee mata duree barumsa keenyaatti hin seenin fuula dura Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 3 irraa kaasee kan jiru dura mee waliin ilaalla. Akkas jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra waggaa deemee barsiisaa turetti dhukkubsatoota foonii ajaa'iba isaatiin, dhukkubsatoota lubbuu immoo barsiisa isaatiin barsiisaa ture. Wangeela Yohaannis kanatti iddoo bishaan Beeta Zayitaa jedhamu tokko ture jedha. Egaa isa kana seenaa isaa kitaabarra kan jiru hin beektu, gabaabsee man isinitti himuudhaaf yaala. Iddoo kanatti namoonni baay'een iji isaanii jaaman, okkolan, naafatan, goobatan, dhibee garaagaraa qabamanii manni yaalaa biyya lafaadhaa kan isaan dadhabe iddoo sana baay'inaan buufatanii jiru turanidha. Iddoo cuuphaa bishaan Beeta Zayitaa jedhamu kana. Ergamaan Waaqayyo dhufee bishaanicha sochoosa jedha. Kitaaba isa durirraa garuu bishaanicha ni eebbisa yookaan ni baarrakaa jechuudha hiikisa. Yeroo ergamaan Waaqayyo kun dhufee bishaanicha baarrakuu eebbisuu namni dursee keessa seenuu dhukkuba isaa kamitti ni fayya ture jedha. Namichi waggaa 38 dhukkubsatee ciisaa ture garuu cina bishaan sanaadhaa waggaa dheeraa ciise. Sababiin isaa nama waan dhabeef. Isa nama dhabee cina bishaan sanaa waggaa dheeraa ciisaa jiru gooftaan gara isaa dhaqee yaa namichoo fayyuu ni barbaadda jedhee gaafate. Egaa fayyuun fedha gaafata waan ta'eef. Namichi garuu yaa gooftaa koo yeroo ergamaan Waaqayyoo dhufee bishaan kana sochoosuu namoonni na dursanii keessa bu'u, keessa seenanii cuuphatu. Ani garuu nama waan dhabeeffananii kunoo iddoo kan akkanatti hin ciisaa jira jedhee gara gooftaatti iyyate. Yeroo kana gooftaan jecha gabaabaa, jecha kallattiidhaan siree kee baadhadhuutii gali ittiin jedhe. Namichi waggaa 38 sireerra ciisaa ture kun ammuma kana dhibeen nannasaa keessaa, dhukkubi nannasaa keessa jiru jechuma gooftaa kanaan nannasaa keessaa rukutamee ba'ee fayyee siree waggaa 38 isaa baattee mataatti baatee ka'e. Guyyaan sun garuu sanbata duraa ture. Gaafa inni siree kana baatee deemu namoonni Ayhuudoonni, Faarisoonni seera Musee eegna jedhan namicha kana isaa siree baatee deemu arganii yaa namicho harri sanbataan waa baachuun hin eeyyamamne maaliif sanbataan siree kana baattee deemtaa jedhanii isa gaafatan. Eenyu abbaan akka ati baattee deemtuuf si ajajes jedhanii gaafatan. Yaa nama Waaqayyo, yaa maatiiwwan Waaqayyo, amma nama kanaaf gadduu dhiisanii sanbata cabsa jedhan. Ofii isaaniitiif garuu jarri kun akka jedhan kun oolaan isaanii saawwi isaanii allayaa keessatti yoo kufe garuu qanii baatanii baasu turan. Garuu isa kanaan immoo fayyina namaa immoo oomaatti fakkaachuu dhiise akkana jedhan gooftaadhaan. Gooftaatti dubbii barbaachaaf akkana jedhan namichaaf jedhanii miti adeemsi isaanii amma eenyu abbaan baadhu siin jedhe jedhanii gaafatan. Sanbata diigaa jira jedhanii ittiin gooftaa dhiisuu barbaadaniitu jechaadha citiinsa. Namichi kunis anoo maqaa isaa hin beekuu namicha tokkotu baadhu naan jennaan an baadhee jedhe. Ammas irratti waa hubadhaa kan nama fayyise wallaaluun adaba guddaa namatti fida. Anoo namicha tokkotu baadhu naan jennaan an baadhe jedhe. Namicha jedhe gooftaa gooftotaan, mooticha moototaan, abbaa isaan, uumaa isaan, fayyisaa isaatiin namicha jedhe. Isa iyyuu adda baasee iyyuu hin barre. Torbee isaatti mana qulqullummaa keessatti namicha kana
utuu jarri Ayihudootaa qorachaa jiranii gooftaan immoo arge. Gaafa argu namicha kanaan akkana jedhe, namicho ammallee fayyiteetta, kanarra kan caalu akkasitti hin dhufneef lammaffaa deebitee cubbuun hojjetinii ittiin jedhe. Mata duree cimaadha. Mata duree guddaadha. Egaa barumsa kana jalatti mata duree baay'eedhaan kaanii barsiisuun ni danda'ama. Fayyuu ni barbaaddaa'oo jedhanii ka'uun ni danda'ama. Naman dhabee jedhanii ka'uun ni danda'ama. Karaa adda biraa immoo kan sin fayyisu ana Waaqayyoodha kan jedhuun ka'uun ni danda'ama. Karaa adda biraa dhukkuba jedhanii ka'uun ni danda'ama. Garuu mata duree kanaan waan hin filadhee amma fayyiteetta, kanarra kan caalu akkasitti hin dhufneef lammaffaa cubbuu hin hojjetin jennee mata duree kanaan barachuu waan filadheef, waan barbaadeef, yookaan immoo Hafuurri Waaqayyoo waan na dirqisiiseef namoonni addunyaa kana keessa jiraatan baay'een isaanii fayyina foonii haa ta'u fayyina lubbuudha edda argatanii booda cubbuun isaanii kaleessaa, dhukkubi isaanii kaleessaa dargaa fuudhamee booda gaafa dhaqanii jiraachuu jalqaban deebisanii Waaqayyoon kan irraanfatantu baay'atu. Inni kaleessa dhabee ture gaafa argatu, inni kufee ture gaafa ka'u, inni dhukkubsate gaafa fayyu, inni hojii dhabee ture gaafa hojii argatu, inni kaleessa bakkee bulaa ture gaafa mana ijaarratee keessa taa'u, kan biraa isinitti fufaa. Waaqayyoon kan irraanfatantu baay'ate bara kana keessa. Namicha ammaa kunis gooftaan ufaa dubbate miti. Gaafa gooftaan keenya fannifamuudhaaf jiru gaafa kamisaadha? Namoota gooftaatti ragaa ba'an keessaa tokko namicha kanaadha. Isa iyyuu immoo maddii gooftaa keenyaa kabalee dhuguma sanbataan siree na baachiseera jedhee maddii gooftaa kabalee irratti dhugaa ba'e. Achumaan illee namummaan isaa laasha'ee lafeen nannasaa keessaa akka wayyaatti laasha'ee lafa dha'ee achumaan du'a isa du'aa du'e. Gooftaan yaada isaa keessatti kana beekaaf akkas jedhe. Egaa kun isa caafamee jiruun sinitti mee amma garuu dhukkubi akkamittiin gara biyya lafaa dhufee kan jedhurraa kaanee ilaalla. Waaqayyo nu barsiisu, Waaqayyo nu wajjin haa ta'u. Mee isa jalqabaadhaa dhukkuba akkamittiin biyya lafaa dhufe tokko kana ilaalla. Lammaffaa akkaataatti Waaqayyo keenya namoota dhukkuba cubbuu haa ta'u dhukkuba foonii dhukkubsatan akkaataa inni itti fayyisuu danda'u, karaa itti Waaqayyo fayyisuu danda'u barumsa kana keessatti ilaalla jechaadha. Egaa Waaqayyo nu barsiisu, Waaqayyo nu wajjin haa ta'u. Ana nama dadhabaa kanaaf iccitiisaa isa fagaatee jiru naaf dhiyeessee, isa dhokate immoo naaf mul'isee, arraba koorra naaf kaa'ee, Waaqayyo isiniif immoo warra sagantaa kana sagalee kana barumsa kana barachaa jirtanii barachaadhaaf fedha qabdaniif immoo yaada laphee isinii banee Waaqayyo keenya nu barsiisu. Kadhannaan haadha Waaqayyo kan dubaroo Maariyaam, dhugumsaan ergamoota Waaqayyoo kan qulqullootaa, waadaan abboolii keenyaa hunda keenyaa wajjin haa ta'u. Dhugaadhumatti fayyisaan Waaqayyoodha. Seera Ba'uu boqonnaa 15:26 irratti kan isin fayyisuu ana Waaqayyoodha jedha. Dhugaadhumatti kan nama fayyisu Waaqayyoodha. Namoonni addunyaa kana keessa jiraatan akkaataatti Waaqayyo nama fayyisuu danda'u jechaan ni beeku. Amaleeffannaan ni beeku. Garuu raawwatee karaatti Waaqayyo nama hojjetu gadi fageenyaan beeku yoo jenne gaaffiidha. Amma garuu kan ilaallu sa'a amaleeffannaa utuu hin taane dhugaadhumatti amantiidhaan akkaataatti Waaqayyo nama fayyisuu danda'u ilaalla. Waaqayyo keenya akkaataan itti nama fayyisuu danda'u karaa gurguddaa lamatu jira. Kan ala waan biraan hin jiru. Karaa gurguddaan lama jiran kun tokko kallattiidhaan, lama alkallattiidhaan. Inni kun baqaxitaa. Kallattiidhaan jechuun baqaxitaa. Alkallattiidhaan jechuun immoo batazawawaarii kan jennu sana jechaadha. Karaa lamaan kan nama fayyisa. Yeroo hundumaadhaan namoonni addunyaa kana keessa jiraatan kan isaan beekanii kallattiidhaan kan Waaqayyo fayyisu qofa beeku. Fakkeenyaaf akkuma namicha ammaa kanaan siree kee baadhadhu gali jedhu kun amma kallattiidha. Siree kee baadhuuti gali. Seexanni kee jirtu kun bayi keessa. Addaam du'a kana keessaa kottu. Kanneen kana fakkaatu jechuma isaatiin karaa adda biraa ajajaa dhibbaa sanaan akka jecha kee akka amantaa kee siif haa ta'u siif haa fayyu jedhee sagalee isaa akka erge. Dubartii biyya naa'in kanaan sanaan akka amantii kee siif haa ta'u mucaan kee siif haa fayyitu jechuma isaan kan inni godhe kun kallattiidha.
tokko karaa kanaa fayyisa. Kana namoota hundumaa beeku amaleeffannaadhaan beeku sabayyuu. Inni lammaffaan garuu alkallattiidhaan. Alkallattiidhaan inni fayyisu garuu namooti baay'een hin beekan. Barumsa kana jalatti lamaan kana adda goonee ilaallaa jechaadha. Egaa yoon kan akka seensaatti tuqe hingaa dhumarratti itti deebina. Ammaaf garuu dhukkuba jechuun maal jechuudha? Dhukkuba akkamittiin namatti dhufe? Dhukkuba jechuun daanyaa cimaadha. Karaa adda biraa dhukkuba jechuun barumsa guddaadha. Karaa adda biraa alangaa waaqayyooti. Dhukkubi kun garuu akkamittiin gara namaa dhufe? Yoomii kaasee dhufe? Karaa itti dhukkubi gara namaa seenu kun daandii meeqaadha? Karaa itti dhukkubi gara namaa seenu gara biyya lafaa kanaa dhufe? Gara biyya lafaa kanaa dhufee uumama namoota lafarra jiraatan kan inni miidhuu jalqabee karaa gurguddaa sadiidha. Tokko ajajamuu diduudhaan. Ajajamuu diduudhaan gaafa jennu seera uumamaa boqonnaa 2:16 fudhattanii yoo ilaaltan abbaan keenya Addaam gennata keessa yeroo seera waaqayyoo eegaa ture nagaa qaba, fayyaa qaba, gammachuu qaba. Gaafa seera waaqayyoo cabsee ajajamuu dide kan waaqayyoo dhaga'uu dhiisee gaafa kan daabiloos gaafa dhaga'u sana kaasee qullaa ta'e, hin dhaamote, hin beela'e, hin dhukkubsate, hin huqqate. Achirraa kaasee dhufe. Kanaafuu maal jenna reekan ajajamuu diduudhaan namatti dhufee jenna. Karaa adda biraa matsaafa seeraa keessatti seera Lewwotaa 26:15 seera Lewwotaa 28:27 kaasee matsaafa fakkeenyaa boqonnaa 1 lakkoomsa 6 lakkoomsa 23 haga 30 matsaafa xibab boqonnaa 1 kaasee matsaafa maqaabiyaan boqonnaa 2 1 kaastanii yoo dubbistanii ilaaltan ajajamuu diduudhaan akka dha'ichi namatti dhufuu dubbata jechaadha. Karaa adda biraa matsaafa raajii Isaayyaas boqonnaa 1 lakkoomsa 19 gubbaa irratti tola jettanii yoo naaf ajajamtaniif eebba lafarraa nyaattu yoo diddanii mataa jabaattaniif garuu seefitu sin nyaata jedha. Seefiin sun waaqayyo qara darbatachuu miti. Seefiin nama dhaa jechuu miti. Seefiin waaqayyo, alangaan waaqayyo, uleen waaqayyo dhukkuba. Kanaafuu akkana jedhee kaa'ee jira jechaadha. Kanaaf inni jalqabaa ajajamuu diduudhaan namatti dhufaa jechaadha. Keessumatti keessa deebii boqonnaa 28-27 irratti nanna gubaa, dhukkuba sombaa kan sin huqqisuun sinirra kaa'a yoo na ajajamuu diddan jedha. Gadi siqee gajjallaatti immoo lakkoomsa 55 irraa kaasee immoo dhukkuba qoricha hin qabne sinirra kaa'a jedha. Yoo maal gootan yoo naaf ajajamuu diddan jedha. Kanaafuu ajajamuu diduun dhukkuba namatti fida. Keessumatti matsaafa fakkeenyaa boqonnaa 1 lakkoomsa 23 kaasee maal jedhaa ani irra deddeebi'een sinan barsiisee sinan dheekkamee sinan gorsee garuu seera koo dhaga'uu diddanii. Kanaaf ani immoo kanan sinitti fide gaafa rakkattanii dhiphattanii na waamtan immoo dabaree kun sin jalaa didaa jedhee caafee jira jechaadha. Kanaaf olumaa galatti inni tokkoffaan ajajamuu diduudhaan namatti dhufe. Inni lammaffaan lola seexanaatiin baseexan keessa. Lola seexanaatiin dhukkubii akka namatti dhufuu danda'u matsaafa Iyyoob boqonnaa 1 matsaafa Iyyoob boqonnaa 2 irraa arguu dandeenya. Sadaffaa matsaafa maqaabiyaan boqonnaa 1:7 matsaafa raajii Zakkaariyaas 3:1 irraatii arguu dandeenyaa jechaadha. Mee Iyyoobiin fudhaa lala. Iyyoob nama waaqayyoo waan afuriin dhugaa ba'eedha. Waaqayyoo waan afuriin nama Iyyoobiif dhugaa ba'e. Nama qajeelaa, nama tolaa, nama waaqayyoon sodaatu, nama iyyooliidhaaf gaddu jedhe waaqayyo. Seexanni garuu isa kasaste. Waan ijoollee laatteef, waan birrii laatteef jette jalqaba. Amma naan birrii kana ijoollee isaa jala ajjeese naga naare guyyaa saafaa si arrabsee si gana jedhe lola. Garuu akkuma jettee dhaqiitiin lubbuu isaatti hin bu'iin garuu qabeenya isaa irratti waan barbaadde godhi gaafa jedhu waan barbaade hundaa irratti raawwattee jalaa fixe. Waaqayyotu kenne, waaqayyotu fudhate, kan galateeffame haa ta'u. Lammaffaa deebitee dhatte kissiidhaaf. Yeroo ergamoonni waaqayyoo galata namootaa gara waaqaatti dhiyeessanii deebii kadhannaa namaa gara namaatti fidan amma duukaa dhatte kasasuudhaaf. Warri kaan galata waaqayyoo fuula waaqa gaafa dhaabatan ergamoonni qulqulluun inni immoo kissiidhaaf yaa dhufte jedhee gaafate waaqayyo waa'ee kanaa beektu kanaaf hanga gabaabsuu barbaade maatiiwwan waaqayyo.
biyya lafaa kana naanna'ee nama tokko nama tolaa dhabeen dhufee nama qajeelaa dhabeen dhufee jennaan maali Iyyoob jira miti reennaan isa immoo kaleessa yoo birreessaa qabeenya isaa ijoollee isaa jala ajjeeftee amma immoo fayyaa qabaa maaf sin galateeffatu jedhe qeensa miilla isaa irraa kaasiitii amma rifeensa mataa isaatiitti waan barbaade irratti hojjedhu garuu lubbuu isaatti bu'uu hin dandeessu jedhe. Egaa waan hundumtuu yema Waaqayyo ala waan ta'u tokkoyyuu hin jiru. Matsaafaa Saqooqa Ermiyaas 3:37 irratti ያለ እግዚአብሔር ፍቃድ አንዳችም ክፉ መሆን ደግ የሚደረግ ነገር የለም ጀደ እየማ ዋቀዮን አለት ዋን ሃማንስቴ ጋሪን tokkoyyuu kan hojjetamu kan godhamu hin jiru akkuma jedhe kanaafu irratti foon saarratti akkanni ofooqee achuma madaa'ee raammu waggaa 33 rakkate kun amma lola seexanaatiin kanaafu matsaafaa raajii Zakkaariyaas akkasuma kanaaf inni lammaffaan lola seexanaatiin dhukkubi namatti dhufaa jechaadha. Gaafa nu amantiitti jabaan gaafa nu Waaqayyotti cimnee argamnu amantii kanarraa nu kuffisuudhaaf teellaatti nu deebisuudhaaf akka nu Waaqayyotti guungumnuudhaaf akka nu Waaqayyoon arraabsinuudhaaf lola seexanni namatti fiduudha jechaadha. Kanaan namooti baay'een kufaniiru. Namooti baay'een yeroo baay'ee kanaan kufu. Gaafa jabbiin jalaa duutu, gaafa ijoolleen jalaa dhukkubsattu, gaafa nagadanii kisaaran, gaafa waan isaan yaada wal qaxxachuudhaa baate anoo akkanatti nan tsooma, anoo akkanatti nan kadhadhaa, kun maanarra ga'e jedhanii namooti guungumanii teellattee namas hin qaban. Kun fatanaatti kufuudha. Kanaafuu yeroo fatanaan akkasii namatti dhufu Iyyoobiin fakkeenya godhanne jabaannee argachuu qabna. Ergaa Yaaqoob keessatti isa jabaate ja ilaalaa. Abbaa keessan Iyyoobiin abbaa obsaa isa ta'e isa ilaalaa isa fakkeenya godhadhaa jedhee ergaa Yaaqoob keessatti barraa'ee akka jiru akkana godhachuu qabna malee teellaatti bidindirree kuufuu hin qabnu jechaadha. Inni sadaffaan gaarummaadhaaf kan nurra ga'udha. Akka nuyi harka isaa keessaan banneef akka nuyi teellaatti hin deebineef Waaqayyo gaarummaadhaaf qonxoxee kan nu deebisuudha. Adabaaf jedhamees waamama. Karaa adda biraa ergaa qulqulluun Phaawulos warra Roomaadhaaf ergee boqonnaa 8:28 irratti akkana jedha. Nagar ሁሉ ለበጎ ነውዳ እንደ ፍቃዱ ለተጠሩ እንደ ቃሉ ለሚኖሩ ነገር ሁሉ ለበጎ ነው። akkasi jechuun maal jechuudha? Akka yema Waaqayyootti warra jiraatan akka fedhii isaatti warra deddeebi'an akka sagalee isaatti warra jiraataniif wanti isaanirra ga'u hundumtu gaarummaadhaan malee hamminaan miti jedha. Egaa waa'ee isa kanaa kan ilaallatu ammas Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 5 kaasee haga 11tti dubbistanii gaafa laaltan akkas jedha. Ibroota 12 5 kaasee isin abbootiin lafarraadhaa haadhotiin lafarraadhaa ijoollee keessan ijoollee foonii dhalchitanii guddifattanii jirtan. Yeroo isaan waa balleessan akkasumatti ni ilaaltuu ree jedha. Hin rukuttanii reedha, hin qoxxottanii reedha, hin dheekkamtanii reedha. Kun immoo dheekkamuun keessan kun miidhaadhaan mitiidha. Nama ta'aniif hajabaataniif gaarummaadhaan malee jedha. Kanaaf Waaqayyos akkuma kana ijoollee isaa warra jaallatu, warra yaada laphee isaanii warra beeku, akka isaan bor kan isaa ta'anii mootummaa isaa dhaalaniif jecha adaba yeroo muraasaa, gorsa yeroo muraasaa bifa dhukkubaadhaan in kaasaa jechaadha. Kanaafuu akkanattiin kaa'amee jira. Kanaaf inni sadaffaan egaa gaarummaadhaaf nagaruu labaggoo no. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 12 lakkoofsa 7-10. Qulqulluun Phaawulos Waaqayyo guddaa kan jaallatu ajaa'iba guddaadhaan deebisee kan waame haga samaayii sadaffaatti inni ol ba'e. Kulaa matsaafa qulqulluu ammaa kana keessatti lammaffaa Qorontos boqonnaa 12 7-10 irratti mataa nyaataa cimaa qaba ture. Maal yaa Waaqayyo mataa nyaataa kana narraa kaasi jedhee tan kadhadhe. Ayi sirraan kaasu. Kun akka luugamaatti mataa kee keessa akka qoraattii si waraantee si qabdi. Akka of hin tuulleef, akka of dagattee hin kufneef. Kun kan si dammaqsituudha, si eessituu keeti naan jedhee. Ayyaanni koo immoo si gaadhiisi naan jedhee. Anis nan dhiisee gaarummaaf akka ta'e bareeda. Kanaafuu akkanattiin kan godhamu hundi isaa gaarummaadhaafi jechaadha. Egaa mee olumaa gala Waaqayyo abbaan keenyaa yaadi isaa akka yaada keenyaa miti. Karaan isaas akka karaa keenyaa miti. Matsaafa raajii Isaayaas boqonnaa 55 lakkoofsa 7-8 irratti barreeffamee akka jiru yaadi koo yaada keessanirra, karaan koos karaa keessanirra, samiidhaaf lafti kun amma gargar fagaattu, ba'aan biiftuuf lixi biiftuu amma gargar fagaattu, gargar fagaatti jedha. Kanaaf yaa kiristaanotaa, yaa ijoollee Waaqayyo, wanti isinirra ga'u hunduma isaa ameen jedhaa fudhadhaa, gaarummaaf jedhaa fudhadhaa, galateeffadhaa malee hin guungumina.
Waaqayyo nama guungumtu hin jaallatu. Israa'eloonni warri foonii adeemsa isaanii jalqabanii gammoojjii Siinaa keessatti kan isaan afani sababa guungummii isaaniiti. Karaa irratti kan isaan hambise waa guddaa 5tu jira. 5 keessaa tokko guungummii isaaniiti. Waaqayyo nama guungumu hin jaallatu. Kanaaf Waaqa irratti hin guunguminaa. Waaqayyo gaarummaaf naa godhe jedhaa. Mee asirratti waan tokkoon isinitti hima. Wanti asirra dhaabatamee akka seenaatti barsiifamu wanti baay'een jiraachuu ni malu. Yeroodhaaf ulfaataa fakkaatanii gara isaanii teellaan isaanii garuu bu'a qabeessa kan ta'e akkas ture. Abbaa tokkotu qansiraa hojjetanii jiraatu. Dhagaa cabsu. Dhagaa cabsanii ma jiraatu turan. Egaa kan nama dhibu kiristiyaana sirriidha. Mana Waaqayyootti deddeebi'u hin tsoomuun kadhatu. Amma danda'ametti hojii amantii hojii gaarii ni hojjeta ture. Gaaf tokko keessummaan nama 2 ta'anii mana isaa buluu dhaqan. Keessumoonni kun keessumoota Waaqayyooti. Waanuma qabuun jara kana keessummeessee bushe. Yommuu kana ture gaa manni isaa kan nama dhibu citaadhaa. Isumaayyuu maragannee caccabaadhaa. Waan irra fulleen qabu qoddiroo qabaa. Abboonni kun mana isaa kee ta'anii galgala kadhataniif. Kadhatanii fi gaafa ganama ka'uudhaaf jedhan isaan keessaa tokko mana namichaa kana dudduuba deebi'ee abiddatti qabsiise. Manni isaa jalaa gubate. Inni tokko maal taate? Hin maraattee? Namichi kun nama hiyyeessa. Seenaa isaa qoranneerra. Agarteetta yaadanni qabu immoo amantiin qabu immoo laalteetta. Maal hin maraattee mana isaa jalaa maa gubda? Jedhanii wal lolani. Calluma jedhe. Waan hundumtuu gaarummaadhaaf akka ta'e hin beektu jedhe. Abbaanni guddaa sun inni mana kana gubu. Maal akkamittiin abbaan mana gubaa jechuu dandeessu? Amma ndaa'umsa hojiin deeman. Silas karaa irratti waan biraa kan biraa hojjetteetta. Egaa inni kan biraadha boodan sinitti masaa. Amma kun lammaffaadha. Kanaaf amma akkana gochuun kee kun gaariidhaa ree? Jedhani. Yommuu kana ture egaa ndaa'umsa hojiin hin deemu jedhanii waliin oodanii inni abbaan nama guddaa manicha gube kun dura bu'ee sokkee inni kun teellaatti afee deemuu jalqabe. Sila miiltoon isaanii ma oliin ture. Isa dursee muka guddaa tokko jala ga'ee gaafa namichi bira ga'uudhaaf jedhu zaat goonaan kochoo diriirsee fuulli isaa jijjiirame ergama Waaqayyoo ta'ee mul'ate. Inni kam? Inni manicha gube sun. Ati eenyudha jedhee gaafate. Kiristiyaanii duukaa deemaa ture sun. Ani koo ergama Waaqayyooti. Dhiifama naa godhi. Ani akkas hin seene. Maarree ergamaan Waaqayyoo mana namaa gubaa? Maaliif akka goote mana namicha kanaa? Amma gaafan ta'e ilaaltu waan isa miidhasti fakkaatamini. Ani isa miine isan gargaare malee. Namichi kun abbaan isaa sooressa ture. Isa malee isin qabu. Mucaasaa kanaaf warqee birrii baay'ee mana kana jala waaleedhaaf. Inni garuu waan abbaan isaa kun ka'e waan hunda ilaaleef utuu birrii warqeen abbaa isaatii baay'een mana kana jala jiru kunoo rakkatee jiraachaa jira. Amma manni kun gaafa gubatu daaraa mana kanaadha achirraati hara. Achitti deebisee mana ijaarrachuudhaaf jedha. Gaafa lafa qotu uuroo keessa kaa'ee kan abbayeensaa owwaaleessana fuudhee mana dhagaadhaan itti ijaarrata. Gaarummaadhaaf godhe malee namminaan miti. Bara baraan rakkatee kana kee jiraachuu isaarra manni kun gubattee achi baddee iddoo mana kanaa jala kan jiru sanaan deebisee ijaarrachuu qaba jedhee eenyu abbaan akkasitti yaadon nagar gulla baggoono. Warra akka Waaqayyootti deemaniif qormaati yeroodhaa isaanirra geessu xinnoon isaanirra geessu kun garassaa bu'aa guddaatu jira. Kanaafuu dhukkubi xinnoon kisaaraa xinnoon fakkaatu miidhamni xinnoon itti fakkaatu gaafa dhufu gaarummaaf akka ta'e beekutu nurra jiraata. Karaa adda biraa ammas tokkoon sinii dabala. Wanti fakkeenyaan namatti himan salphaatti namaa gala waan ta'eef nama 2 ta'anii daldaalaadhaaf gaangoo yaabbatee tokko karaa deema tokko immoo gaangoo harkisaaf ture. Ashkarii isaati. Baraa tokko keessa gaafa ga'an dadhabani. Xinnoo shimoo kana jalan boqodhaati gaangoo naa qabii jedhe ashkarii isaatiin mootiin sun. Abbaan qabeenyaa sun. Achuma muka sana jala gaafa inni rafu inni gaangoo kana qabaa jirus mugaatiin qabee jennaan amma sanatti waa gaangoo kana birrachiifnaan gaangoon saasii utaaltu jaarsa abbaa qabeenyaa ciisaa jiru sana milla cabsite. Hin cabe. Jaarri kun lamaan isaanii garuu kiristiyaana. Attama abbaa keetti na cabsite jedhee
namicha askarii isaa kana fuudhee Alayyaa tokkotu bukkee jira alayyaa keessa buusee sina dukkaayyuu hin deemtu ati jedhee gaangoo isaa yaabbatee imala isaatti fufe. Imala isaatti fufee yeroo takka deemu caakkaa sana keessatti dhaqee shiftootatti ba'e. Shiftoonni kun waggaa waggaatti waaqa tolfamaa isaaniif qalanii nama dhiyeessu turan. Amma nama dhabanii isaanii cinqamaa jiru gaangoo yaabbatee dhufe. Gaangoo wajjin iddootti qalanii dhiyeessan sanatti geessan. Gaafa geessan gammada achirraa bu'ii gaafa jedhan jilbi isaa cabee dhiiga isaatu dhangala'aa jira. Alaqaan isaanii ani yoo mananii nama naafa dhiyeessee beeka. Nama fayyaa malee amma namicha kana deebisaan irraati. Dhaqaa isa fayyaa barbaada fidaa kottaa jedhe. Jaarsi kana dhaga'ee otoo hin cabne ta'e silaa nan qalaman ture. Waaqayyo gaarummaadhaaf na cabse. Silaa immoo utuu nan immoo ashkarii koo sana immoo alayyaa kan buufne ta'e inni fayyaadha waan ta'eef isa qalama ture. Amma anachi keessa alayyaa keessa buusuun koo gaangoon na cabsuun ishees immoo gaarummaadhaaf jedhee gurbaa sanachi keessaa baasee lubbuun isaanii oole. Waaqayyo lubbuu namaa oolchuu gaafa barbaadu yeroodhaaf nama cabsee booda dhidhiibee nama fayyisee du'a nama oolche. Kanaaf waan hundumtuu gaarummaadhaaf. Kanaafuu camiinsi sinirra ga'e, dhukkubi sinirra ga'e, kisaaraan sinirra ga'e, miidhamni yeroodhaan sinirra ga'e, waan sin hin quban qabaanne hidhamtanii dararamin sinirra ga'e hundumtuu gaarummaaf akka ta'e beeka. Egaa oolumaa galatti yaa maatiiwwan Waaqayyoo dhukkubi karaa gurguddaa sadii namatti dhufa. Ajajamuu diduudhaan, karaa lola seexanaa, gaarummaaf yookaan bifa adabaatiin jechaadha. Mee warri dhukkubsattanii jirtan yoo jiraattan kana sadan keessaa kan keessan karaa kam sin qabate? Karaa kam dhukkubsattan? Karaa kamiidha? Waan ajajamuu diddaniifi lola seexanaatiin amantitti waan jabaattaniif, amantitti waan cimtaniif seexana sin qasaseeti. Amantii jabaattanii waan jirtaniif immoo wallaaluma keessan ilaalee Waaqayyo gaarummaadhaaf deebii itti kenna. Yeroo waan sinirra ga'u karaa kam natti dhufe laata jedhaatii xiinxalaa qoraa ilaalaa akkanattiin fayyuun danda'amaa jechaadha. Egaa maatiiwwan Waaqayyo abbaan keenya arjaadha, fayyisaadha, gara laafessa. Waan balleessine utuu beeknu gaabbii galuudhaan fayyuu dandeenya. Waan hin beekne sana immoo kadhachuudhaan naadhiisi jechuudhaan fayyuun hin danda'amu. Waan hundumaafuu Waaqayyo arjaan gara laafessa. Fayyuun barbaadda jedhee fayyuun fedha namaa akka ta'e beekin nama fayyisu dhukkuba keenya dhukkuba foonii, dhukkuba keenya dhukkuba lubbuutti hunda keenya nu haa fayyisu. Kutaa lammaffaan isaa itti fufa. Kutaa lammaffaan isaa Waaqayyo alkallattiidhaan nama fayyisa. Kallattiin nama fayyisa kan jedhu sana laalleerra. Alkallattiidhaan immoo nama fayyisa. Dhukkuba karaa sadii nutti haa dhufu iyyuu malee karaatti Waaqayyo nu fayyisu immoo lamatu jira. Tokko kallattiidhaan, lammaffaan alkallattiidhaan. Kun immoo akkamittiin kan jedhu sagantaa ittaanutti wajjin ilaallaa. Isa dhageenya Waaqayyo lapheetti nuuf haa qabsiisu. Ammas irra deebi'ee dhukkuba keenya dhukkuba foonii, dhukkuba keenya dhukkuba lubbuu, keessumatti dhukkuba foonii isa dhibee garaa garaan qabamnee maqaan isaa haaraa jedhamee akka biyya lafaatti kanarraa fayyuun hin danda'amu, falan qabu qoricha hin qabu kan jedhan sanarraa salphaatti karaatti fayyuu dandeenyu sanammoo wajjin ilaalla. Waaqayyo kan dhageenye nu haa eebbisu, nu haa fayyisu. Wasbaat ለእግዚአብሔር።